Hello guys, baga nagaan deebtan jechaa guyyaa irraa immoo airdrop baay'ee filatamaa tokko isiniif qabadee dhufeera. Airdrop guyyaa irraa waliin ilaallu immoo airdrop namoonni baay'een fayyadamaa jiranii fi yeroo gabaabatti listuudha. Hojii online yeroo ammaa hojjetamaa jiran keessaa kan yeroo hatattamaatti isin dhaqqabu airdrop qofaadha jechuudha guys. Airdrop isin hojjettan immoo karaa salphaadhaan maallaqa keessan gara kiriptoo garaagaraatti exchange godhatanii hojiilee yookaan immoo biizinasa biraatiin kanneen akka forex trading fi kanneen kana fakkaatan eegaluu dandeessanii yeroo ammaa dhugaa dubbachuudhaaf namni kamiyyuu airdrop irratti xiyyeeffachuu qaba. Airdrop Telegramii baay'ee qofee jira. Amma kan isinirratti xiyyeeffachuu qabdan ammoo airdrop websaayitii yookaan ammoo app irratti hojjetamuu qabudha. Guyyaa irraa ammoo airdrop baay'ee filatamaa tokko waliin ilaalaaf. Airdrop kana guyyaa irraa akkamitti akka eegallu, akkamitti boonasii akka fudhannu, akkamitti akkasumas referral linkii keenya akkamitti akka harkannuu fi human verification akkamiin akka fudhannu wal duraa duubaan guyyaa irraa isin agarsiisa. Steppiin amma isin agarsiisu kana sirriitti hordofuudhaan nafaana bu'aan guys. Jalqaba irratti namoonni bilbila Android fayyadamtan Play Store keessan ni seentanii yookaan ammoo maal gootan warri kallattumaan dabarfachuu barbaadan linkii isa description isiniif kaa'een jira. Kallattumaan linkii jalqaba irratti yookaan ammoo isa komentii filachuu ni dandeessan. An fakkeenyaaf bilbila Android waan hin fayyadamuuf Play Store hin fayyadama. Jalqaba irratti warri Play Store fayyadamtan karaa salphaan iddoo search kana filattanii iddoo gubbaa kanatti maal gootan applicationii amma isin agarsiisu kana search ni gootanii Interlink akkuma agartan Interlink gaafa isin gootan applicationii haala kanaan isin fida isa Interlink network yookaan ni filattanii sana booda karaa salphaadhaan jalqaba irratti isin fida jechuudha. Wanti isin gammachiisa ammoo appiin kun haariyaa airdroppiin kun haariyaadha. Reetii isaa gaafa ilaaltan 4.5 akkasumas namoonni dabarfatan hanga ammaatti namoota 500tti tilmaamudha jechuudha guys. Jalqaba irratti applicationii keessan ni filattanii gaafa applicationii keessan filattanii applicationii kallattumaan haala kanaan isin fida jechuudha. An fakkeenyaaf bilbila kiyyaatti buusetiin jira isinis ni buufattanii amma mee step by stepidhaan akkamitti akka balannu boonasii akkamitti akka furannuu fi akkasumas human verification akkamitti akka xumurru karaa salphaadhaan isin agarsiisa jechuudha. Jalqaba irratti maal gootan isa open yookaan filattanii jalqaba irratti applicationii gaafa seentan wantoota lama kanaan isin fida get started now fi akkasumas try demo kan isin jirudha. Isin wanti isin irraa eegamu immoo isa get started now isa jiru kanaa jechuudha. Get started now isa jiru kana ni filattanii demo gonkumaa filatinadha. Sana booda wantoota lama isin fida are you ready login fi sign up isin fida jechuudha. Login gaafa gootan ammoo kallattumaan akkaawuntii keessan amma duree yoo banattan jiratan kallattumaan paaswordii keessanii fi iimeela keessan guutuudhaan naquudha. Inni guyyaa irraa kan balannu ammoo isa haaraadha waan ta'eef isa sign up jiru kana gama jalaatti argamu kana ni filanna. Sign up gaafa filattan ammoo maal isiniif gaafata enter your ID sinjaa jechuudha. ID kee galchi sinjaa. ID wanni isin barbaachisu garuu isin randomii ni filattan jechuudha. Kun akkuma agartan mallattoo randomii tana ni filattanii gurraatii tana gaafa filattan lakkoofsa ifiif isiniif kannaa jechuudha. Yoo isin asirratti godhattan lakkoofsa namoonni hedduun fudhatan godhuu dandeessan waan ta'eef isin hin eeyyamu. Kanaafuu isa random kana filattanii yookaan ammoo yoo barbaadan ammoo ID keessan galchuu dandeessanii koodii ID keessanii jechuudha. Sana booda isa randomii gaafa filattan ammoo continue isa jiru kana ni filattanii gaafa continue filattan amma maal gootan enter passcode isin jechuudha. Passcode habbaa jahani galchanii jechuudha. Koodii fakkeenyaaf an kallattumaan godhee isin agarsiisa. Isin tan barbaadan filattanii fakkeenyaaf hanga jahaniin guutaa sana booda isa continue ni godhadha. Ammallee sanumaatti guutaa jechuudha. Ammallee isa sign up yookaan filadhaa jechuudha. Sign up karaa Gmailtiin yookaan Telegiraamaan yookaan Facebookaan yookaan ammoo Gmailaan jechuudha. Karaa salphaadhaan maal gootan isin sign up with Gmail isa jiru kana baay'ee filatamaadha. Boodaafis login godhuun baay'ee isiniif qal'aadha jechuudha. Kanaafis karaa salphaan maal gootan isa sign up with Gmail jiru kana filattanii gaafa sign up with Gmail gootan kallattumaan iimeelii bilbila keessa jiru kallattumaan isiniif ol baasa. Imeelii san keessaa tokko ni filattan fakkeenyaaf an isa tokko ni filadha. Amma maal gootan success login with new account now sinjee jira sana booda isa okay yoo ni filanna. Amma asirratti login koodiin tun koodii jalqaba inni isiniif kenne koodii tan inni jabeeffattan jechuudha. ID keessan kan jalqaba generate godhan jechuudha ni jabeeffattanii sana booda isa kana login ni godhattanii sana booda maal gootan enter passcode kan jiru ni filattanii passcode ammoo koodii jaan reefu itti gunnes ni godhattanii fakkeenyaaf takka hanga jaatti godheetin ture sorry 1 2 3 4 5 6 amma sana booda isa confirm passcode isa jookaan ni filadhaa. Wow amma maal goonaa erga haala kana amma zagabaddee amma login with Gmail isa jiru godha reefu sign up with Gmail goonee amma immoo login with Gmail isa jiru kana haaretti akkaawuntii keenya ni seennaa jechuudha. Akkaawuntii keenya seenuudhaaf isa login kan ni filadhaa.
yoo barbaadan iimeelii fi paaswordii itti gootan yoo loogiin jiimeelii gootan baay'ee filatamaadha. Sana booda kallattumaan maal gootan iimeelii reefu filattan san ni filattan jechuudha. Iimeelii lamadaa hin filattan kan biraa fakkeenyaaf an isa kana filateen ture. Karaa salphaadhaan iimeeluma kana ni filattanii sana booda loogiin akkaawuntii keessanitti isiniif ta'a jechuudha guys. Sana booda maal gootan isa godhatti si joo kana filattanii amma akkaawuntiin keenya guutumaan guututti nuuf banamee jira jechuudha. Amma maaltu nurraa eegama human verification furuu referral koodii keenya argachuu akkasumas boonasii fudhachuu human verification furuu fi kanneen kana fakkaatan nu faachuudha. Amma jalqaba irratti wanti nuti goonu maal goonaa human verification fi referral koodii keenya fudhannaa jiru. Jalqaba irratti maal goonaa isa suuraa keessanii isa gaba gubbaa kan filattanii sana booda maal gootan wantoota lama gubbaa kanatti isiniif fidaa nooti verifaayitii fi akkasumas referral kan nuun jedhuudha jechuudha. Jalqaba irratti wanti isin gootan isa referral joo kan filattanii wow haala kanaan jira kanatti boonasii mine isa joo kan filattanii wow akkuma agartan you have successfully mine 1000 isa joo filattee jirta jechuudha. Amma mining boonasii keenya fudhannee jirra TLG kan joo kan filattanii sana booda 1000 haala kanaan ni fudhattan jechuudha. Amma maal gootan akkuma agartan koodiin keessan referral koodiin isiniif hin kennamne maal goona amma gama mirgaatti kan argamu isa human hash joo kan filanna. Sana booda kallattumaan wantoota hedduu haala kanaan nuuf fidaa verification fi akkasumas inter koodii nuuf fidaa jechuudha. Amma wanti isin gootan koodii takka itti galchitanii reetii yookaan ammoo paawarii itti maayin gootan saffisuu qofaa jechuudha. Jala kanatti akkuma agartan submit your referral code isa joo kana gama jalaa kanatti ni agartan isa kana ni filattanii sana booda koodiin amma isin garsiisu kana asirratti ni guuttan. Fakkeenyaaf koodii kana paste asitti ni gootanii 38 86 80 53 77 fi 5 haala nama iskiriinii irra isinii kaa'u kana karaa salphaadhaan asitti ni guuttanii diskiripshinii laa kooppii godhatanii yookaan ammoo koomentii laa kooppii godhatan yoo barbaadan ammoo iskiriinuma akkuma nama isin garsiisu kanaan koodii kana gaafa guuttan boonasii haashreetii isiniif dabalamaa jechuudha guys. Akkuma agartan haala kanaan erga guunnee isa submit joo kan filannaa wow guys amma maal goonaa verify your to get your reward isa joo ni filannaa jechuudha. Amma maal goonaa fuula keessan verify ni godhattanii jechuudha. Asirratti wanti hubachuu qabdan akkaawuntii lamaa fi sadii ol gonkumaa hin fayyadaminaa baan isin godhuu danda'a waan ta'eef fuulli keessan ni fudhatama waan ta'eef fakkeenyaaf isa verify joo kan filannaa yoo barbaadan ammoo booda leetar godhuu dandeessanii sana booda isa while using app isa joo kan filattanii amma haala kanaan kallattumaan nu fidaa jechuudha. Amma fuula keenya verify godhuudhaaf kallattii inni nu gaafate shirshii jechuudhaan fakkeenyaaf gama mirgaa gama bitaa gama jalaatii fi gama gubbaa nu gaafataa jechuudha. Karaa salphaadhaan haala inni isin gaafatu ni guuttanii an fakkeenyaaf guuteetiin jira kallattumaan maal akka fide isin agarsiisa. Kun akkuma agartan gaafa isin verify guuttan mallattoo magariisatan isiniif fidaa akkasumas referral linkii gisee fudhattan linkii isiniif gadhiisa jechuudha. Haala kanaan karaa salphaadhaan haala kanaan linkii keessan kooppii godhachuudhaan nama affeeruu dandeessanii akkasumas haashreetiin akkuma agartan kanaan isiniif dabalamaa jechuudha. Hangi maayiningii isiniif dabalamaa jechuudha. Baay'ee raafaadha. Verificationii keessan gaafa furtan ammoo kallattumaan if eeggachaa sirriitti furaa isiniin jaa. Amma erga haala kanaan waa hunda xumurree karaa salphaadhaan baak yookaan ammoo gara jalqaba fuula keenyaatti deebi'uudhaan maayiningii keenya eegaluu qophaa jechuudha guys. Fakkeenyaaf akkuma agartan maayiningii STLG kan joo karaa salphaadhaan yeroo sa'a 3 guutamte mara deebinee maayiningii keenya eegaluudha. Karaa salphaadhaan haala kanaan itti fayyadamuu dandeessanii guys. Baay'ee salphaadha. Airdrop kun baay'ee filatamaadha. Sa'a 3 booda deebitanii maayin godhuu keessan gonkumaa hin dagatinaadha. Gaafis ta'e yaada kamiyyuu qabaattan karaa salphaadhaan immoo komentii lanaa kaa'uun dagatinaadha. Nama kamiyyuu kaniin deebisu ta'a. Namoonni chaanala keenyaaf haaraa taatan ammoo subscribe godhuun akkasumas viidiyoon kun yoo isin tole immoo like godhuudhaan jajjabeessaa isiniin jaa waan daawwattaniif baay'ee galatooma. Haga viidiyoo biraatiin walitti deemnutti ammoo nagayaan naa tura.